Akka abbaa Efreemiin galata keen himaa. Jaalala Qulqulluu Waaqa tokkoon ni amanna Ameen. Kabajamootaa fi jaalatamoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo isiniin kan jaalatu. Hordoftoonni chaanaalii keenyaa hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii? Gooftaan keenya, Waaqni keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa har'aatiin kan nu ga'e, galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaatiif haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aa kana kutaa arfaffaa waa'ee fannoo. Egaa yeroo baay'ee namni waa'ee isaa hin beekne yommuu waa'ee namaa haasa'uu fi waa'ee namaa odeessu ni dhaga'ama. Namni waa'ee isaa hin beekne waa'ee namaa beekuu hin danda'u. Kana gaafa jennu, warreen masaanuu keenya amantaan nu hin fakkaanne baay'een isaanii maqaa abalu abalu jechuu yoo hin baadhe iyyuu isinis hedduu isaanii beektu. Barsiisa isaanii, waa'ee dhimma isaanii ammam beekaniiru? Ammam hubataniiru? Ammamis beeku kan jedhu keessa kootti yeroo hundumaa gaaffin ni ka'a jechaadha. Qulqullichi Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 6:14 gubbaa irratti, "Haa ta'u malee ani addunyaadhaaf akkuman fannifame, anis immoo kan irratti fannifame fannoo gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiin alatti wantan ittiin of jaju kan biraan irraatii haa fagaatu" jedha. Yaadni kun akka ifa isinii ta'uudhaaf, ነገር ግን ዓለም ለእኔ የተሰቀለበትን እኔም ለዓለም የተሰቀልኩበትን ከጌታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ መስቀል በቀር ሌላ ትምክህት ከኔ ይራቅ። Ani addunyaattiif kanan fannifame, addunyaanis immoo anaaf kan itti fannifame fannoo Kiristoosiitiin alatti of jajni biraa, kan ittiin of jaju ka biraa narraatii haa fagaatu jedha. Maatiiwwan Waaqayyo. Kanaafidha yeroo hundumaa fannoon humna keenyaa, humni keenya fannoodha, furaan lubbuu keenyaa fannoodha, kan nu jajjabeessu fannoodha. Warri Ayihudootaa isa ni ganu, nuti garuu itti ni amanna. Warri itti amannus immoo fayyichaan fayyineerra. Humna eenyuutiin? Humna Waaqayyootiin. Gargaarsa eenyuutiin? Gargaarsa Waaqayyootiin. Fayyineerra jedheetu kaa'amee jira. Inni biraan achuma Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 17 gubbaa irratti, "Ani fannoo mallattoo gooftaa koo qoricha koo Iyyasuus Kiristoosiin foon koo irratti baadheera. Egaa kanaan booda tokko illee na hin dadhabsu" jedha. Isin fannoo keessan eetti baattu? Morma irratti, foon keessan, laphee keessan irratti. እኔም የኢየሱስን ማኅተም በሥጋዬ ተሸክሜአለሁና ከእንግዲህ ወዲህ አንድ ስንኳን አያደክመንም። Hin dadhabnu nuti warri fannoo baannu. Hin shakkinu warri fannoo qaban. Hin sodaannu warri fannoo qaban. Diinni kee callisee odeessa malee, diinni kee callisee dubbata malee, inni waa'ee jibbiinsa fannoo.